Keeboor Multimedia Production. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وهند درة ربي خين يغلني هاغو ربي سبحانه وتعالى guyyaa har'aa kana bakka amma jirru kanatti haala bareedaa akkaataa Rabbiin keenya jaalatu carraa jiruu ilmaan namaa haala kanarratti Rabbi waliin nu fide. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Waa xiqquma waa gurra isin buusa. Guyyaa har'aa kana ani qaatilu aw idfa'u lakkooysuma mana kana keessa jiru lakkooysuma kana guutuufi yoo 99 ta'e dhibbi akka anaa ta'u jechuudha. Yoo immoo 999 ta'e ani kuma akka ta'u jechuudha. Carraa bareedaadha. Dubbii fayya maraat, fayya maraat reefu sun, fayya maraat jedhaniin akkanaa kana. Malee maraataa mi fayya maraat jedhaniini. Yoo danta maraat jedhaniini. Fayya maraat kun ni facaasellee walittillee qabe dubbii nurraa fixe duuba. Miskiina wallah. Odoo facaasee dhiisee rakkisaa ture. Akkasii beek. Fayya maraat kun osoo facaasee dhiise dubbiin rakkisaa ta'a beek. Sihirii abbuma kaayee san jedhan, abbuma hidhe san sihirii san. Fayya maraat kun ni facaasellee wali qabellee duuba. As booda wanni hedduu akkas hunda nu dhibu hin jiru. Wanni facaatee wali qabamte jechuudha. Wanti isin walitti hin qabatu beekomsaani. Wanni jallatte kattiin sirrooytu beekomsaani, barnootaani. Wanni kufe kattiin kaatu beekomsaani. Wanni fashale kattiin milkooytu beekomsaani. Wanni diigame kattiin jaaramtu beekomsaani. Wanni salphatte kattiin kabajamtu beekomsaani. Ni facaasee wali qabee beek. Ni facaasee wali qabe. Sagantaan har'aa akkuma ijoolleen tiyya, ilmaan kiyya na dura waa hedduu goolaban, waa hedduullee irraa haasawan, guyyaan har'aa guyyaa beekomsaa, guyyaa barnootaati. Guyyaa barnootaaf ulfina kenninu. Guyyaa barnootaaf kabajaa kenninu. Guyyaa barnoonni akka hawaasa keenya keessa gad seenu taasisu. Waltajjiin tun waltajjii itti hawaasa keessa cimsiifnu. Waltajjii sani yoo jenne, guyyaan kun guyyaa sani yoo jenne, gatii itti goone, guyyaa beekumsa gatii goonu, guyyaa barnoota gatii goonu yoo jenne, hin fokkisuu beek. Barnoonni akka Islaamatti waan guyyaa ayyaanaa tokko dubbataniimi, yoo waltajjii takka irratti dubbataniimi. Barnoonni oksijiina hayaata jiruu ilma namaati. Halkanii guyyaan jiruu jireenya, oolaa bultiin, bobbaa galtii keenya barnoota irraa haasawuu yoo ta'e xumuruu hin dandeenyu beek. Goolabuu hin dandeenyu. Waan nabiin ergameeftu sallallahu alaihi wasallam barsiisaadha. Muallimul bashariyya, barsiisaa duniyaati. Jiruun isaanii guutuun barsiisa taate. Teessumti yeroo rafan yoo ta'e malee. Deemsi, hojiin, haalli, amalli guutuun waan namni barnoota irraa fudhatu ta'e. Wamaa xaa'irun yaxiiru samaa, allaattii samii keessa barartu barnoota irraa nu barsiisan malee hin taane jedhan sallallahu alaihi wasallam. Sosso'inni isaanii, uffanni isaanii, filanni isaanii, dibanni isaanii hundi barnoota ture. Beekumsaa irraa fudhatama. Uffata akka kiyyaa keetitiimi. Uffata isaanii barnoota irraa fudhama. Dibata isaanii barnoota irraa fudhatama. Nyaata isaanii barnoota irraa fudhatama. Kuntu ghulaaman fi hajri Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Mucaan Abii Salamaa daa'iman ture, ergamaa Rabbii guddise. Haadha isaanii Ummi Salamaa, haadha mucaa kanaa Ummi Salamaa wajji fuudhan. Akka afaan jallataa kanatti abbaa biddeenaa jedhaniin, akka afaan jallatatti. Masii galee akka afaan ummata Rasuulii mi beek. Biddeenni abbaa maal qaba? Hundi keessanuu abbaa biddeenati isinii. Biddeenni abbaa eenyu qaba yoo jedhan, nuu kana qaba. Miskiina wallahi. Amma sii galaa. Abbaa biddeenaa jechuun noo biddeena nyaatu jechuu. Ilmoo ulfina qabdu, kabajaa qabdu, haadha kabajamtuu wajji nama dhufte waa ilmoo biddeenaan janiin kolkolaw. Abbaa biddeenaan janiin. Isaanin na guddisaa ture jedhan. Wajji nyaata nyaatan. Shuuf, ergamaa Rabbi ashraful khalq. Barnootaa beek. Cufa nama uf tuuluu, cufa nama portokoolaan rakkatu, cufa nama anaatu namarraa sadarkaan tiyya wayya je'ee yaadu, cufa nama sanii funyaansaa rafatti riguuf Nabi sallallahu alaihi wasallam mucaa jaartii wajji fuudhan wajji taa'anii nyaatan. Tawaadu'aa beek. Portokoolli Islaamummaa keessa hin jiru beek. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Sheekhii shariif ta'e yoo feete, waan feete ta'e, hool miila dhiisii hool. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Haadha huwa al-asaas. Kana bu'urri madaallii Islaamaa. Daa'ima kana wajji nyaatan. Afdalu man waxi'a ath-tharaa wa afdalu man mashaa alaa wajhi al-ard wa afdalu man adhallatuhu as-samaa. Irra ulfaataa nama miilan lafa ejjete, irra ulfaataa nama samiin gaaddiseessitee fi sayyidul awwaliina wal aakhiriin mucaa jaartii wajji fuudhan wajjiin taa'anii nyaatan. Barnootaa beek. Barnoonni kanaa beek. Barnoonni nuti haasofnu barnoota hujiiti. Barnoonni haasofnu barnoota hujii wajji wal qabatu. Kan baratanitti hojjetanii beek. Kaanati yadii taxiishu fi sahfa. Harki kiyya qorii irra olii gad fiiydi jee mucaan, akkuma xabi'aa daa'imaa hoggu takka nyaata asii fuudha, hoggu takka as fuudha, hoggu takka as fuudha, harki kiyya qorii irra fiiydi jedha. Ijoolleen nyaata ija baysitii beek. Ijoolleen, namni ijoollee wajji nyaate lama irra deebi'a jedhan. Makmaaksa afaan Oromoo takka dhageesse. Namni ijoollee wajji nyaate irra deebi'a jedhan. Ija bayse. Anaa akkana harki kiyya qorirra fiigu kana na arganii yaa gulaam jedhaniin. Shuuf, barnoonni bakka irraa ka'u. Miskiina wallahi. Namni gariin bar tartiiba qabu bar. Barnoonni guyyaa daftara fudhattee bobbaate qofaamii beek. Jiruun guutuun barnootaa beek. Yaa gulaam! Yaa abbaa! Yaa mucaa! Yaa ilma lafaa ol deemu! Sammillaah jedhanii nama guddallee fayyadaa, dhaggeeffadhu. Xiqqaaf qara'ame malee guddallee fayyadaa, dubbii kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Yogga nyaataaf deemnu waan sadeen kana eegganna namni muslima ta'e. Yaa gulaamu sammillaaha jedhaniin. Barnootaa beek. Yaa mucaa, hogga nyaataa deemtu bismillah jedhaniin. Wakul biyamiinika jedhaniin. Mirga keeti, harka mirgaatiin nyaadhu jedhaniin. Wakul mimmaa yaliika, qorii gama sitti aanu nyaadhu jedhaniin. Odoon barsiifamin dura akkam ture mucaan nyaanni isaa? Maal barsiisan? Gama sitti aanu nyaadhu jedhaniin. Amma sii galee, mirgaan nyaadhu jedhaniin. Darajaa duratti bismilla jii jedhan. Ta lamaanii mirgaan nyaadhu jedhaniin. Sadaffaan gama sitti aanuun nyaadhu jedhaniin. Mucaan kun guddatee nama guddaa tahee hadiisa kana barsiisee guyyaa hadiisa kana barsiisu maal jee? Wamaa zaalat tilka xi'matii jee ture. Waanni gaafa an xiqqaa isaan na barsiisan sun ilaa aduu ar'a amma sitti haasawu kanatti akkasittin nyaadha jee ture. Isinii galee waan jee kun? Barsiis, nyaanni isaanii barsiis, uffanni isaanii barsiis, dibanni isaanii barsiis, filanni isaanii barsiis, deessumti deemni barsiis, teessumti barsiis. Jiruu guutuu barsiisuudhaan irraa ilaa xumuramte jiruu Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuti qaccee sani. Qaccee warra saniitu barnoota irraa haasawa. Waan amata 1444 dura xumurame. Dura walqunnamtii warra samii fi dachiidhaa. Hariiroon warra samii fi dachiidhaa guyyaan itti banamte guyyaa Iqra. Rabbika alladhii khalaq. Duniyaan barnootan eegale Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baruu fi barsiisuu waan jedhan. Hamma reefu ijoolleen tiyya asirraa qara'aa turte kun aayaanni aayaata san ture. Nuun wal qalami wamaa yasxuruun. Takkuma seeruma abbaa fedhee keessatti. Kitaabotuma samii bu'e keessatti, falaasama namni falassafe keessatti, ulfina qalamaaf kenname suuratul qalam. Suuratul qalamii beeki baabaa kiyya. Suuraa Qur'aanaa keessa maqaan isii maal jettan? Suuratul qalam. Qalamni maal? Qalamni kami? Bi'irii ji mee akkasi beeyta fakkaata. Miskiina wallahi. Akkas beeyti fakkaati itti. Bi'irii ji mee umaan badu. Namuu afaan isaatiin haa yaamu. Namuu. Wayi kitaabni wayi afaan nama tokkooti. Ulfina bi'irii kenname. Ulfina qalama kenname. Ulfina barreessuu kenname saxra wamaa yasxuruunii beek. Wamaa yasxuruunii beek. Ulfina saxraa nuti barreessinu tarree nuti barreessinee tarree akka hin jallanne eeynu tarree jallisaa wayii katabanii ustaaz tarree jallisuu ilaal wamaa yasxuruun suuratul qalam. Suuratu Al-Hadiid, Hadiida shuuf, sibiila, waa'ee sibiilaa, duniyaarraa har'a harka sadirraa tokko. Maaltu harka yoo jedhan maali? Harka sadillee dubbiin gama cinaa deemaa jirti. Maaltu duniyaan dhaabbata? Maaltu mana kanaan dhaabbata? Maali jedhan? Sibiil. Sibiila. Suuratu wa anzalna alhadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaas. Maali wanni namni amma itti dhumaa jiru? Maali wanni amma duniyaan itti daa'imaa fi beeran fixaa jirtu? Maali wanni duniyaan itti qopheessitee teessu? Hadiid fiihi manaaf fiihi ba'sun shadiid ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaas. Suuratul Hadiid ummata kamtu qaba? Wa alannaa lahu alhadiid an i'mal saabighaatin wa qaddir fi sardi wa'maluu saalihaa. Ummanni suuratul Hadiid irra buute marfellee tolchuun beekuu jedhe. Silaa suuratul Hadiid eenyu qaba? Eenyu qaba silaa? Isaan. Warri suuran isaanii Qur'aana keessa maqaan suuratuu suuraa sibiilaa jedhama. Marfee tolchuun beeku jee silaa har'a huccuun hodhatu osoo jarri sun jiraatuu baate. Waan marfee carqiidhu huccuun hodhatan warra santu kenneef jiru. Silaa suuraa isaanii qaba. Qalama suuraan isaanirra buute qalama qabdu. Waa'ee bi'irii dubbatu. Sina tsuuf. Akkana boo inni dogoggore. Maal jettan ishee xaalibu? Akkanuma afaan Amaaraa kun. Maal abbaasaa? Akkanuma sina tsuuf yaa ahbaabi ee miskiina wallahi. Nama quraanni isaa sila dubbatu, waa'ee qalamaa dubbatu, kan inni hin qaraane, kan katabne. Beeki, kanatti namticha suuraan isaa qalama qabdu qalaman beeku. Nama jalqabni quraanni isaa samirraa bu'e, اقرأ لا يقرأ ولا يكتب. Arra sila akka ummata islaamatti waa waa'ee barnootaan haasofnu yoo yaadatuu taate malee. Waan akkaa gara dhabneef arra jaarraa kana keessatti illee dheebuun teenya guddoon dheebuu barnootaa taate. Qajala dhageeffadhu. Barnoota yoggaa jedhan, ilmii yoggaa jedhan, darajaa duratti علم الكتاب والسنة. Hin dogoggorin, gizee garii علم الكتاب والسنة, ilmii qur'aanaa ta hadiisaa, ilmii rabbi si barsiiftu, tokkicha si uume, ilmii khaaliqatti si uume haqa isaa ittiin beeytu, ilmii ergamaa rabbii صلى الله عليه وسلم itti bu'eeytu, ilmii waan rabbiin سبحانه وتعالى dirqama sirra taasise ittiin beeytu, ilmii tana darajaa duratti. Irra ilmii nuti irraa agabnes ilmii tanatu. Cuftii dargaggeessa as keessa jiru seenaafin dubbadha, seenaafii beek. Waan kiyya waan amma jiru kanaatu gabbayee hojitti hiikamallee je'ee amanuu baadhu. Hagas hunda abdii qabaatuu baadhu. Seenaafin haasa. Nama irra jiru qofaafi namni hawaa haasa'u, boruuf haasa'u, guyyaadhaaf kaayaata. Cufti namarra mana kana keessa jirtu, rabbiin irra guyyaa khayrii kanarraa qooda si fudhachiise, hadaraa atii qur'aanan beeyne, atii sunnaa nabi Muhammad hin beeyne, akka duniyarraa hin deemne. Maal jette? Atii qur'aana banteen dubbifne, atii qur'aana hiikkaa isaan beeyne, duniyarraa akka hin deemne sii dhaama ani guyyaa irraa kanatti. Achi booda yoo zamana dheeraan nurra dabree beek, kan namni qur'aana qara'ee, fiqhii islaamaa qara'ee, jaarraalee kudha meeqa duniyaa tana guutuu bulche, jaarraa sanii nurra dabree beek. Jaarraa sanii nurra dabre, jaarraa barakaa qabu. Haarrallee inni dhabamuudhaan duniyaan fashalte, inni dhabamuudhaan duniyaan biyya lolaa taate, biyya beelaa taate, biyya dhukkubaa taate, biyya jibbannaa taate, biyya wal abaaruu taate, biyya wal gatuu taate. Ilmii sanii duniyarraa fuudhamee beek. Hongoon biyya mudatte kanaa beeke, qajeellatu hubadhu. ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين؟ أبو الحسن الندوي كتابته كبري. ماذا قدم الإسلام للعالم؟ قرأي ديمي، نمني الرجلون بيخو يوفري. Barnoota kana akkuma waliigalatti islaamummaan barnoota tokkollee kadaangaa itti gootee irraa nama dhoorkite hin qabdu. Barnoota diin faalleessu, ka rabbi faalleessu, ka islaamummaa faalleessu suni barnoota nuti barachuudhaaf ajajamnellee miti, barachuullee qabnuume. Barnoonni rabbiin faalleessine, diin hin faalleessine, nabi hin faalleessine, barnoonni jiruu fi jireenya xiyyeeffatu, jiruu ilma namaa tolchuuf xiyyeeffatu, hawaasummaa irra xiyyeeffatu, diinagdee irra xiyyeeffatu, bulchiinsa irra xiyyeeffatu, fayyaa ummata irra xiyyeeffatu, barnoota kana tokko ka islaamummaan irraa nama dhoorkite hin jiru. قرن الظلمات, gaafa warri amantii biroo barnoota amma baramu kana dura dhaabbatee daangaatti godhe, haga ilaa sowraa Faransaa ga'utti, gaafa san عالم الإسلام jaarraa dukkanaa nuti hin qabnu beeke. Akka islaamatti قرن الظلمات ka jaamu nama biroo qaba malee nuti qarnii zulumaatanii jaarraalee ifaadha qabna ture. Duniyaaf ifaa taanee beek, uf bira dabarree duniyaa ibsaa turre. Barnoota tokko, guddina duniyaan guddatte tokko, baalagummaa mi beek, adaba dhabuumi. Jiruu diiguumi. Kabajaa dhabuumi. Barnoota ulfina qabu. Ufillee ulfina gonfatee nama gonfachiisu. Barnoota hawaasumma irratti xiyyeeffatu. Jiruu jireenya ilma nama irratti xiyyeeffatu. Tokkollee Islaamummaan daangaa itti gootee hin beektu. Barnoonni amma barattoonni baratu kun ammayyaa jechuun akkam jechuudha, Xaalibu? Ammayyaa jechuun akkam jechuudha? Kan dulloomin haarawa jechuu moo maal, hiikkan isaa maal jechuudha? Kanuma addunyaan gara boodaa kana tolchite jechuu akkasi. Nuti ammasi, har'asi, borusi, iftaanisi nuti. Amma afaan Oromoo si galaa? Maal katabde isa ijoolleen sun? Maal wanni ati jala kan akka katabde sun maal jetti mucaa? Eessa gore mucaa? As gamana kootte. Waan ofii dalayde dhokatta. Maal jechuu jette wanni kun? Keeboor multimedia. Maal maanaan keeboordiin kun maal jette ree? Keeboor kan kee boru jechuudha. Kan kee boru jechuudha. Kun immoo keeroon jechuudha. Mee dhageessi. Keeti yeroon. Keeti yeroon. Shofee miskiina wallah. Nama waan ufii dalage dheeysu Rabbi nu godhin. Wallaahi katabbiitu sheekh. Namni gariin sila tsuufitti jabaa ammoo hujitti laafa. Rabbi hujii laafaa nu godhin. Kee boru yoggaa jiru namtichi wanni ati qabdu kun borus ni hojjataa jechuudha. Kanuma kanaabe. Hiikaa ati katabdullee anaa hiika. Niin hiika jettee bira deddeemtee ani beeku. Ulfinni har'a ati qabattee deemtu, beekumsi har'a ati harkaa qabdu, safuun har'a ati qabdu, kabajaan har'a ati qabdu kun borullee ni dalaga jechuudha. Kanuma kanaabe. Diin har'a ati qabdu, islaamummaan, kabajaan boruun tun boru jechuun hawaasa biratti boru jechuun akkam jechuun beektanii? Tokko guyyuma boruu kana. Akkanaami, ustaaz? Tokko guyyuma boruu kana. Yeroo garii boruuf yogga jennu hawaasni kiyya maal itti fedha? Hegereef jechuudha. Fuula dura jechuudha. Ilaa qiyaamatti daangaan qabu beeku. Boruun tun yoo harkisan ilaa qiyaamaa harkifatti laastika wanni. Boruufiin tun duniyarraa kaafnee ati amma niyyattee akkasan? Miskiina mucaa. Tolchite baabaa kiyya. Mucaan ni qalla malee jawaabee. Kana nuti ammayyaa miskiina wallahi. Anaa dullachaan deemaa kootta. Miskiina. Keeka ammaatii kiyya dullachaa kootte. Dullachallee, ka har'allee, ka borullee, ka qiyaamallee duuba. Akkasitti qabadhu, hanga akkanatti hubatutti islaamni furmaata. Barnoota ammayyaa haa jennu afaan ati beeytu. Barnoonni kun akka islaamummatti baga bishaan fidde, silaa waraqaa fidde sii dhumattee turte. Wallahi mucaan kun aqlii qaba sheekh. Ni taataati, ni guddatta baaba. Garii namaa waraqaan deema, waraqaa gogu adiidha ni beeku sheekh. Takka waltajjii irratti nama bishaanii deemu isa laalladhu aboo. Amma sii galaa. Barnoota amma ijoolleen teenya barattu. Barnoota kana gosa barnoota ani lakkaa'uun beeku. Gosa barnoota akka jaarsatti haasawa. Gosa barnootaa ta amma shamarran keenya, dargaggeessi keenya duula itti godhaa jiru kun islaamummaan waan tokko ka keessaa balaaleffatu hin qabdu. Ganaa waan biroo nu fidda malee. Gosa kana hunda isin deeggarti. Itti haajamtillee, isin eeggataa jirtillee. Barataadhaaf mucaan reefu fayya maraat sani moo kami, doktora qabnaa maarroo qabnaa kajuu kun fayya maraatiimi. Fayya maraat kun gaafiin inni nu gaafataa ture sun deebisaan eessa keessaa dhufa? Eenyu deebisaa kennaan jee? Shamarran kanaa fi dargaggeessa kanaa deebisaa kenna. Barnoota kana hunda shari'aan ni deeggarti. Ulfina beekamtillee kennitiif, ni kabajjillee. Yeroo nuti akka narreefu jeetti barnoota shari'aa kanurraa eegamu qabannee, dirqama Rabbiin keenya nurra kaaye qabannee, adaba keenya ka islaamaa eeggannee, amna namni seenu hunda diinii fi diinagdee waan jaan akkanaa beek nuti takkaa. Diin qofa jennillee qaraasifnee hin beeknu beek. Nama nu jalaa dhaggeeffatu dhabne malee. Miskiina namni kam jechaa jira. Diinii fi diinagdee waan jedhan. Amma sii galaa. Diinii fi diinagdee waan jedhan. Duniyaa fi aakhiraa waan jedhan. Diinii fi hawaasummaa hunda abbaan nu hidu. Faarsuu fi mi beek. Waan uf dhaadanii akkanuma afaan goggogaa faarsanii. Bu'uura kanaatu bu'uura diin keenyaati. Wanni barsiifnus kana. Namni waa baratu qaba. Hojjetu qaba. Argatu qaba. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo maqaan isaanii ka'u, irra hedduun namni qalbiin isaa iimaan qalalaw miskiinummaadha yaadata hogga sahaabaa dhagaye. Eenyu si qaraasisee dhibee beeku. Moggaa takka si qaraasisanii takka irraa dhiisan. Hogguma sahaabaan yaadatamu hunda miskiinummaa yaadatuun, hoggaa sheekkonni dubbatame hunda miskiinummaa yaadatuun, hoggaa darasichi dubbatame hunda sadaqaa yaadatuun jibbee roorroo har'a booda. Nama jettuun barbaadadhu har'a booda. Darasichaa fi miskiinummaa eenyuun wal qabsiisa? Sahaabaa fi miskiinummaa achirraa gaffiddanii beeku. Sahaabaan al-ashratul mubashshara, warri duniyaa tana gubbatti sartafikeeta waraqaa jannataa argate hundi ashaabu ru'uusil amwaal. Miskiina wallah. Abbootii qabeenyaati beeku. Abdurrahmaan bin Awfi, Usmaan bin Affaan, Abi Bakr Siddiq, Zubayr ibn al-Awwaam, Xalahaa ibn Ubaydillah. Miskiina jarri kun. Miskiina. Kuntu akthara al-ansaari maalan jedhan hundi gadii isaanii. Taajira hundi, warri duniyarra sartafikeeta jannataa argate hundi isaanii abbootii qabeenyaati. Guyyaa Zubayri duniyaa tanarraa deeme jaartii afur qaba, jaartiin takka 1,000,000 dhaalte gaafa san. Jaartii afur keessaa takka. Silaa gurratti sitti hima. Akka itti himuu na dhibe malee waan akkanaa silaa qaalii beeki wanni kun silaa sitti naasaasa. Nama ofitti hima malee nama hundatti hima. Isin waan kiyya taataniif hin hime har'a heeruman. Hogga sahaabaa yaadatan miskiinummaa yaadatinaa kolkoloo. Dalagaa qotaa namoo waanuma Rabbi si fide dalagu hojjedhu kana beekumsi baradhu kuni hulaa ilmiiti. Yeroon har'a nuti keessa jiru yeroo joollonni keenya gowwaan waan magaalaan beeyte manaa jaartii dhoysaa jira. Namni gowwaan waan magaalanuu beeytu manaa jaartii dhoysa jedhanii beeku gowwaan. Akkasii beeku gowwaan sheekh. Yeroon har'a nuti jirru akka barnootatti yeroo qormaata bakka karaan itti adda goru gubbaa jirratu. Amma si galee bakka karaan itti wal qaxxaamuru irra jirraa siin jedhe. Yoo waa gamana, yoo waa gamana. Qormaata warri biiroo beekumsaa barattootaaf kaayee qoratu sanii mii beeka hin anju'an san hin qaraane ani. San isintu beeka. Yeroo itti adeemsi baruu fi barsiisuudha qormaata gubbaa jiru. Lakkoofsa nama kufee ustaazni asii reefu lakkaawee san. Nuti amma hoggaa mana kana keessa jirru namni ibidda kanaan hin waxalamin ni jira? Maal jettan? Ee, hin jiru tokkollee no. Anillee waxalamee jira. Miskiina wallah. Mucaan achitti qabxii dhabe ja'an sun ilma kiyya. Ilma isin kanuma ofii dhaltanitti beeytanii? Ilma biyyaati ilmi sun. Maaliif namni dilli kun kufee? Maaltu kuffisee? Sababaan waan kanaa maalii? Dalagaa tiyyallee miti, waan an beekuu. Waa takka qofan beekaan. Namni tokko, namni keessaa'uu miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedhu tokkollee nuun kufne. Si gala afaan Oromoo. Tokko hin kufnes ni akkami sheekha. Kunoo mucaan kiyya tokko hin kufne. Nuti bakki itti kufnu asiimi. Qorannaa guyyaa fuula Rabbii. Qorannaa guyyaa siraaxa. Qorannaa qabrii keessaa sani tatti fatanaa dabarru nuti. Tokko namni ilma kiyya ta'e an kufee yoo jette an keessan jiruu beek. Hin kufne, ni jarrabde, hin milkooyne amata baranaa kana. Si galee, duniyarraa kufte jechuudhaan. Namni Rabbitti amante aduu har'aa galma amma jirru kana keessaa kaafnee joolleen teenya kufte yoo jette si an keessan jiruu beek. Hin kufne. Jiruun duniyaa tajribaadha. Tajribaadha jiruun duniyaa. Amata 12 laffaatee akka warri biiroo barnootaa je'etti ati hin milkooyne. Akka Rabbiin je'eemi. Miskiina masii galaa. Miskiina wallah. Guyyaa olirraa ati hin milkooyne je'an guyyaa san sodaadhu. Guyyaa kuftee khasira fulaan binu fulaan, abaluu abaluu ilmi jaamu ka dhaloonni isaa biyya tanaa ka bara hammanaa dhalate guyyaa irraa guyyaa qiyaamaa fuula Rabbitti khasaare, alladhiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yawma alqiyaamaa. Guyyaa san sodaadhu. Sani khasaaran wal'aansa hin qabne. Namni amma qabxiin arganne jedhan kun qaawni tokko ka ati ittiin deebitee uf wal'aantu yoo jiraate itti deebi'i. Karaan jira, karaa qabaa jarri sun. Qaba moo ni cufe? Namni waan jara san beeku hin jiru as keessa. Ni beektaa mi ati jara san? Jarri amma kuftee jiru kun qaawa wayii hambise moo akkanuma cufe? Hambiseemi. Kana kan hin barbaadu ani. Ani yoo cufellee inni cufuu hin danda'u. Wa in yamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lahu. Wa in yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli yusiibu bihi man yashaa. Lakkii, gama kana aareetin jira. Gaafa Aamina jibben Aaminii wadaajallee jibbe jee biiteenyatti beek. Jaartiin Aaminaa ni sokkitee beek. Aaminaa beeki maqaan. Wadaanyee eebbisee beek. Rabbi akkana sii haa godhu. Rabbi akkana sii haa godhu. Caal namtichi. Maali boo? Ani gaafan Aamina jibbe Aaminii wadaajallee jibbe. Wadaaja jechuun nama taa'ee du'aayii godhu kana, buna dhugee mirqaanee du'aayii godhu kana wadaaja jedhanii. Gaafan Aamina jibbe, yoo namni akkas jiru as keessa jiraate, tuuta tana, tuuta hulaa na cufte tana jibbee yoo jette, deem dalagi hujii biroo. Hujaa biroo namaa si cufe. Dilli abbaan kiyya qotee qamadii zakaa baasee ufii quufee bassoo fi marqa duniyaa guutuu nyaachise qara'eeti. Kutaa meeqa qara'e? Maa ustaaz? Namni hogga cubbuu dalagu ni usaa beeke sheekh. Dilli asirraa qamadiin Baalee fi Diidaa irraa baatee guutuu biyyaa nyaachifte tuun nama qara'ee qote? Maa ustaaz? Isintu qote? Bara dheeraa qotaa ka ture eenyu? Nama qara'e? Naggada biyya tana keessa jiru jalarraa kaasii, gaazii fi soogidda magaalaa keessan deeman irraa kaasii, waan garii maqaan silleen fokkataadha, jablollee jedhuun fedhu, jablorraa kaasii, miskiina wallahi, siwaaka fi loozarraa kaasii, naggada amma biyya tana keessa jiru nama qara'ee dhaabe? Hanga ati duutuu eeguu niyuun ta'u ammarraa awwaaluu qabrii jalqa qabrii eegalaa sheekh. Nama akkasii yoo garte qabrii eegali sheekh. Maali? Li'annahu duruu du'ee ni dhufa, inni nuu ni dhufa, qotaa haarran dhufuu qotaa. Amma sii galaaf maal jettan isin warri waa beeku kun? Nama akkasii yoo garte sheekh, nama kufe kana odoo namni hin kuffisin kufe. Namaatu nama lama waa ari'anii qawwee wayii dhawan, duuba tokko dhooyte. Ka dhooyte kun nu kufe. Kan dhawamin tokkos wajji kufe. Hoggaa dhufanii ilaalan kun dhawame duruu arganii, kun hogga qaban fayya qaba. Aboo, kai lafaa, fayya qabda? Lakki, an dhawame. Aboo, fayya qabdaa, kai Rabbii ji. An dhawame, lakki. Kaasuu dadhaban, kun ni du'e, waan qabu kanaa irra du'e. Masii galaa. Nama odoon dhawamiin qawwee bof nama jette an dhawame jee kufe. Masii galaa. Ammarra. Qabrii eegalla ni dhufta silaa kara jirta. Sanii miti jetta jibbe roorroo jette. Hulaa takka ta Rabbi sii laaffise. Hulaa takka ta Rabbi sii laaffise seeni hulaa sana. Amma maal jeenaan jii. Namni har'a qormaata sii kaaye kun fuula kee dhufa kanaan duuba. Basii galaa harkiftee jilbaan lafarra fiddee amiin maal jeenaan jii. Qamaduma yoo ati asii walin dhaabde ufiif ziyaaruu dhufaa'u. Odoo isiin firii hin baafne baala ziyaaraa beek. Ammii maal jedhaa jii? Ee miskiina. Baala baalawuu ziyaaree gaafa firii maal gaafatte? Yoo dhiira taate Hadaraa ijoolleen muslimaa, ijoolleen ummataa, ijoolleen Oromiyaa, ijoolleen Itoophiyaa aduu har'aa booda kufne jecha ji'u mataa keessan keessaa baasaatu. An fafakkeessuufi mii dhugaan si himaa beek baasi mataa kee keessaa. Hin kufne ati. An akka abbatti hin kufne siin jaa. Hin kufne ilmi kiyya. Duniyaan hulaa hedduu qabdi. Hulaa ittiin mokkoran hedduu qabdi duniyaan. Tun yoo cufamte tana koot, yoo tun diddes tana koot. Tana dhufuu wanni ati kasaarte hin jirtu hulaan asii cufaa jechuu barte. Akkana moo akkanaafi? Asiin gad deemtee yoo dadhabde hulaan asiin nama hin baaftu jechuu barte kasaaraa hin qabdu. Karaa nama baasuu barbaada. Barnoota nuti amma irraa haasoynu kana joollonni keenya barana hammanaa kufe. Amata dhufu faa maal irraa gaafannaa? Jechaa yoo akka deemne. Gaaffii takka hin baru namni. Maal jettan? Warri nu duraa tuu ni kute maal goon haa taatu silaa deemaa jedhanii numa deemnaa yoo taate har'uma kufeehu namni gaafas hin kufne if hin agarre malee har'a kufee beeku. Haqi mataa kee keessaa ni kufan waan jedhan. Warri kun carraa dabre ati immoo ka amata baranaa 2016 barnoota seente insha Allah yoo Rabbiin nu eege 2017 qabxiin teessan akka roobatti Oromiyaa roobuu kajeelaan duuba. Kaasaa Bara 2015 fi 16 illee kaasaa fuutanii roobni qabxiidha. Ee miskiina wallahi. Maal jettan naxibi maal jedhanii sheekh maqaa isii qabxii san. Eh? Oromiyaa Itoophiyaa kanan roobuu kajeelaa maal jettan? Abdii tanaan deemi abalus kufe abalus kufe abalus kufe. Nama kufe yoo lakkooytaan keessa hin jiru. Nama tokko sahaab warra salafaa tokko gaafate dhufee isaa dhukkubsate. Hogga dhufee gaafate ee maashaallah akkana dhukkuba kana abalulleen qabame isumaan du'e abalus qabame isumaan du'e abalus qabame isumaan du'e dhagaye namticha irra jeen jee ka dhibamu kun hoggaa nama dhibamu ziyaartu dhukkuba nama du'e ittiin lakkaawin jeen aduu har'aa tana booda hogga na biraa baate deebitee nan gaafatin jeen Nama nama kufe lakkaawu, ayya waltajjii fedhe haa ta'u, bakka bunaa haa ta'u, aduu har'aa booda nama nama kufe lakkaawu diina ummata kanaatii beekitu. Waan yeroo takkaati kute kun. Yeroon kufiinsaa aduu har'aa tana booda hulaan kufiinsaa kuttee beeku. Maal jettan? Yoo Rabbii wajji jiraanne inshaallah. Assalaamu alaikum. Keebor Multimedia Production.